Karibu. Diada. Hawaasni keenya kan Oromoo keenya simannaa ajaa'ibaa taasisuuf jiran. Hin taasisaa. Maalirraa tolfamte xuunxoon tun? Maqaan koosayyee jedhini. Haara gara. Bismillah. Armoo teenya armoo bulla. Warra galaa galu. Humni humna oroosaa taate. Galtee oroosaa jettee iddoo horii kan cuuf itti kennite. Isitti kenna. Maqaa kee natti himi. Maqaan kiyya Yaayyee. Yaayyaa eenyuuti? Yaayyaa Musee jedhani. Ayyee arma dalagaan ta'e ati maal turte? Chiif kan laf 30 laftan chiif ta'e. Akkasii. Ahee. Ayyee amma aadaa waleen dhaataa jirtu kun maal? Aadaan tun aadaa sirna dheeni. Kan guyyaa ishiin jilaa dhaatu. Ayyee. Guyyaa ishii sheree qabda dhaatu. Ayyee. Hoolee jedhani hoolee. Hooleyyee. Ahee. Ayyee. Ahee. Waan dhibii Oromoo teessan ta biyya Itoophiyaa jirtu ta Oromiyaa jirtu maal jettaan? Nagaa qabaadhaa dhiir. Uulleen nagee qabna. Ilmaan keessa nuu dhufte. Daddoo ishee dhufte. Daddoo ishee jirti. Amma ishiin tan waan sila tarbii nu dattanii tarbii kan nuu dhufte nuuni tan malee. Ayyee. Ahee. Tawa yeroo dhibiillee dhufnee isin laalla inshaalla. Ahee. Ayyee dansa. Talooniiti. Faaruutu talooniiti. Ayyee wajjaan maal yeroo Gadiyyeen wafaa walii warra loon faarsiti amma ishiin tun. Bona dhiiraa. Gee lafaa gee warra roobaan geeyaa. Bichaan lafaan uree uraannaan geejjibaa. Eewoo galee woo galee woo galee woo Haraqeen harkirraa hariirtoon dirriirraa. Haraqeen akeekee ilankaan akeekaa. Galeyyeen gomboo baate kasa ijoollee baata. Ichaan lafaan uree urannaan geejjibaa. Warra roobaan geeyaa. Haraqeen harkirraa hariirtoon dirriirraa. Haraqeen akeekee ilankaan akeekaa. Galeyyee woo galeyyee woo. Bajjaan booroo dhiiraa. Adiin gooboo baatee kasa ijoollee baata. Galeyyee woo galeyyee woo. Adiin gooboo baatee. Galeyyee woo galeyyee woo. Egee lafaan gee warra roobaan geeyaa. Galeyyee woo galeyyee woo. Galeyyee woo galeyyee woo. Ichaan lafaan. Maqaan kee oonedha? Maqaan kii Daaraa jedhe. Daaraa ono. Daaraa Kommoorote. Kommoor ka ono. Kommoorriin ka Daaraati. Daaraan ka ono. Daaraan ka Kommoorote. Amminen. Kommoor ka Buuyyaati. Ayyee. Buuyyaan ka Looyyooti. Ayyee. Looyyoon ka Godaanaati. Ayyee arra tan ka atini keessummaa tan argattanii Kiphaa'oo London. Arra tan keessummaa ajaa'ibaa keessummaa tan obbolee ta'een argatan attam dhageette. Akkama gammadee ajeeledhe. Kiphaa'oon tuunneen nan dallene. Dandal tuunneen warra ormaa callaa. Hagammannee hagammannee. Maashaallah. Hagammannee. Gos Oromoo kulli maan dhaamtaf. Nagee dhaamaa fi nagee qabaadhaa. Ayyee. Jabaadhaa. Ayyee. Matoom borbaadaa matoom keessan jabeeffedhaa. Maashaallah maashaallah. Hedduu galatoom hedduu galatoom. Hayyee hayyee hayyee. Maqaan kee wanni abba. Maqaan kee gobbuu daaraa daddooti. Hayyee jaarsa armataatiin. Jaarsuma as dhalatee as guddatee. Hayyee. Gobbuun jirraa. Hayyee. Oduun nu dhufti nama keen ka Oromootu gubbaa gad dhufaa. Hayyee. Mal gad dhufu yaa dhiyeessine. Ammi namaan kun kenna. Jagareet qabaatu. Daddoot galtee nu himte. Nagee qabna nagee qabna. Maqaa dubbadhu. Maqaan Alabdii Kunnooti. Kunnoo Buunneeti. Buunee Waacooti. Waacoo Waariyooti. Karrayyuu Ilcooyyaa. Nagee qabaadhaa. Warqeen ka Oromoo. Nagee qabaatu. Nageen gubbaa isa jiraatu. Turaa eel sagaal. Nu jabeessaa nuutu dhufa. Ayyaa har'a tam dhageet kaatiin keessuma tan argattee obboleessan ta'e argattee. Akkama gammadee. Gammad guddiyoo an Karrayyuu Ilcooyyaa. Gammad guddiyoo gammadee. Gammad nagee qabaadhaa. Shukran kibaa'oo London. Achitti gammadee. Oromoo bira Tanaariifaa deemnee hawaasa keenya akka ajaa'ibaa jaalalaan nu simatanii jiranii viidiyoon tun ganda isaanii keessa yeroo isaan nu daawwachiisan kan waraabamaa jirtudha. Hedduu hedduu uummata akkaan nama gammachiisu uummata jaalalaa obboleeyyan teenya warra shamarranii kan isin agartan seenaa Duulaa Jinjimoo Dinqiituu Muddaa Maastar Mirat Kadir warra kana waliin ta'uudhaan Tanaariifaa guyyaa har'aa Kibaa'oo Fulaa jedhan irratti simannaa ajaa'ibaa tokko nu godhanii jiranii hedduu galata guddaa qabanii. Diimaa maal jettamee haala nagaa jirraa nagaa qabna jenna hedduu gammannee jirra uummata keenya akkuma isaan agartan kana baay'ee gammadanii baay'ee miira guddaa keessa galanii maaliif jennaanii bara dheeraa gosa keenya kana obbolootan keenya kana addaan fagaannee jirra. Kuloo har'a gandaa Kibaa'oo jedhanitti argamna. Ijoollee teenya shamarran keenya waliin dhufne guddoo gammadanii guddoo simatanii gammachuu isaanii nutti agarsiisanii amma kunoo maal jedhan ganda Kibaa'oo kan keessa naanna'aa jirra. Akkana kunooti galatooma. Dhugaa rabbii dubbachuuf ulaa kana akkana namni hundi Oromoo Ormaa kana beekuudhaaf dildilli guddaan jidduu kana jiru Haajii keenya Haajii Alii Waariyooti. Oromiyaa fi Tanaariifaa walitti hidhuudhaaf namni gahee guddaa taphatanii yeroo dheeraadhaaf hawaasa kana bakka cufatti walitti fiduudhaan beekaman hedduu tokko nama gammachiisa. Jaarsa kana dubbisa. Kenna rabbi umrii haa dheeressu. Maqaa dubbadhi. Ani bobbaa waraabooti. Waraaboo bobbaati. Waraaboo bobbaati. Waraaboo bobbaa waraabooti. Waraaboo gosti ilaani. Gosti ilaaniyaa. Ani bobbaa waraaboo amboorati. Amboor kayyaayati. Akkana warqi paawoti. Warra taarra gabbanne. Warri kun keenna. Akka nagaan ta'a. Nagaan wal agarre. Guyyaa taphaa wal dhufne. Taphaan gargargalle. Nafsun nu dabeessa inni warri faan isan jira. Nu dabeessa hedduu galatoomaa illeen. Thank you so much. Osmaani kenna. Mee waa dubbadhu baay'ee gammannee jirra. Nyaanni mi'aayaadha. Naga nagaan nu eeddanii mee nu eebbisii jedhe. Waan dhaamsa qabdaa? Dhaamsa qaba. Warra keenyaa ka biyya Itoophiyaa jiruu fi dhaamsa qabdaa? Maalitti dhaamtamee warra Oromiyaa irraa dhufee armatti isin ziyaaruu arma dhufe kana maal itti Waan jedhu obboleen keenya Itoophiyaa artan beetee fagoo nuu dhufte obboleen isii arguu dhufte nulleen jaboo gammanne gammachii warra kabiyyaa guddaa ammallee gammanee dhaabsii isinii kennine namtu sirkaal fuula tokkoon takkumaan qabenne jabeeffenne obbolaan wal beenne fuula jirtuun wal deeffenne fiixaan wal baane. Ayyee galata. Aroosaatti yeroo fuudhu gurbaa fuudhuuf intalli fuudhu arma galani arma akkana ijaarratan mana aruuzaatti kuna hayyee fuudheef intalaa wal fuudha yoo seena mana aruuza hayyee akkana ijaarratan jechuudha. Akkana ijaarra jechuudha. Maal jedhaa seena wajjaa seenamme? Waan isaanii maal horaa bulaadhanii amma ilmaan kaan. Hayyee. Warri dura makkala kan niitii hin qabne. Abaan niitii gorsiyaa kana malee sintimtu kaan hayyuu kaan gadhaaniam horaa bulaadhanii abbo. Hayyee. Deebuu baadhanii nam. Akkas abbo. Amma keessummaan dhuftee seenti. Keessumii seent abbo. Hayyee. Ni seent keessummaan. Sawa hayyee. Min gara kaskaan. Gawara baay'ee. Gattolchee Oromoo agarsiisa. Cimtu dhugaa. Ayyee duuda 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 duuda. Abilla moo akka isa miidhaa bilaabdee jedhu. Mee warra kana maal jedhanii du'aa godhaniif abbo wajjaa isaan akkana haaraa akkamii eebbisame? Afaan guntinaallee itti midheetta beeku. Guntinaallee asitti inni Daraara jedhama. Daraara jila kan? Jila. Daraariidha. Nagaafi. Haydatti hizu. Hayyee eebbisi. Amta nagaa afaan qabadhee eebbisi. Waan jeebisi. Ijoollee jilaata hornaata buttuu waan qajeelcha. Hornaata buttuu waan qajeelcha. Burwaagaa waayyuu waan qajeelcha. Dhiyaatu gargara waan qajeelcha. Gobana baasii qajeelcha. Gara bobba qajeelcha. Talboojii waaqa qajeelcha. Dharsaa namaa qajeelcha. Horiitu bankaaqitu. Waan miinangeen qeerroo waan goobsin. Gooba waan niyeeti hangoo. Jar walgoo waan hawwii baasu. Hawwii ilma ittala waan baasu. Goodeyyuu waan cifu. Cifirtuu gara waan dammeessa. Nadhu waan gara kaayu. Kinnismaanii waan tolchu. Yeah, man. Chuluma pichan dena. Chuluma pichan dena. Kopheen teeme. Mana kan guutuu yoo sila fuute wayya. Maali bareedna kana laachaatti daawwatanii wanta ulfa ulfina sanyii kan dhaabbatanii arsee arsoomni qarsaa arsee sanduuqa obsaa akka na fuudhii bullaa naa iddoo baajollisa. Gaabbee.